sumakani yaada bulu Oromiyaa tako beeki ormina mahilu Oromiyaa tako bareeda luchaada fura Oromiyaa tako situ yaada kona fura Oromiyaa tako sinambona na bonsita Oromiyaa tako chaba qalbina olchita Oromiyaa tako gammachisa qalbi fonne Oromiyaa tako kiyata'i ofsi kenne Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya daawwataa kan jirtan televezyiinii Faanaati. Televezyiinii Faanaa qophii aartii daawwataa kan jirtan. Egaa nutis qophii aartii keenya har'aatiin gara godina Shawaazaatti imaluun aanaa dandiitti hawwisoon aanaa dandii maalirra jira? Guddinni hawwisoo aanaa dandii maal fakkaata? Hojiin inni gumaacha aartii Oromoo keessatti hojjechaa jiru immoo maal fakkaata kan jedhu isin biraan ga'uuf egaa turtii isaan waliin taasisneerra kan isinirraa barbaadamu nu daawwachuu qofaadha. Nu daawwadhaa nu waliin tura isin jenna. Hanga xumura qophichaatti nu waliin tura. Hawwisoo kanatti kanan dhufee ijoollee kanaan dura hawwisoo hojjetaniitu turani. Innaa isaantu hojii isaanii argee tanan haala leenjii isaanii argee tanan gara hawwisoo kanatti dhufee jechuudha. Hojiin keenya garmalee bareeda. Leenjisaan keenyas garmalee nu leenjisaa jira. Iddoo nuti hin galfanneetti illee faana dhaabatee fa'aa bakka godinaalee garaagaraa hunduma isaa jechuudha. Faana wantee jechaa nu leenjisa. Hojii keenyas haala qaqqabu jechuudha. Tole gara aartii kanan dhufe osoo asin ta'in dura bubbuleera aartii keessa naannoo waggaa 2 qabachaan jira. Isa dursa promooshinii aartii garee hojii promooshinii aartii Meelbaa keessan ture. Gama tiyaatira vookaaliif tiyaatira baradheen ture. Achirraa gaafa gama xumurraanan akka carraa ta'e hawwisoon Damballandii marsaa tokkoffaa eebbisiisee marsaa lammaffaa yeroo galmee jalqabu beeksisa isaa argee jennaanan gara hawwisoo kanaa dhufee waajjira aadaaf turizimii magaalaa Gincii jedhu deemee galmaa'ee gara kanaanan gara aartii kanatti karaa kanaanan dhufee aartii keessa bubbuleera muta. Ani akkaataan karaa hawwisoo kanatti dhufee mucaa ollaa kiyyaa kan shubbisa barattu wayii jira. Ishiitu dura galmaa'ee achiin hawwisoon akkasitti shubbisa jalqabeera galmaa'uu barbaada naan jennaan ishii nan barbaadadheen karaa hawwisoo kanatti dhufee yeroo sanas haala gaariin miiruma gammachuutti seeneen shubbisa kana jalqabee jechuudha. Diana me ko ililero mana wai sukarna bati ile ko bana la tole wasanana Diana me ko ililero mana wai sukarna bati kangal Dunia tete ko malgololle lukukanin godai simale nanjate malani lukukanin godai silemo malgololle ndokata chalamai batulle silemo malani amator ballamai kale tindai to kala lukoi mam to me lukoi mam to ko silite tindu el cartucoy amarte marani lalle tamarsi sani mele tamarsi sani oya jalatani la tukma batiye mele tamarsi sani Wayyaalee akkuma uffati keenya uffatame kan kamisees uffatee jira. Godinaalee Shawaas kan uffatame jira. Godinaalee wan garaagaraa Arsiis Jimmas wantoota garaagaraa uffannee nuti kunis kan uffanne sababa qabna. Oromiyaa keessa jiraannee godinaalee Oromiyaa keessa jiraannee godinaalee Oromiyaa hunda argisiisuudhaaf yaada qabnudha. Maaliif
onni Oromiyaa keessa jiru hunduu tokkuma aadaan kamuu wal qixa waliin caalute argisiisudha. Nuti tokkoomnee waliin aadaa kana cimsina kan jennu isaanii. Aadaa Oromoo biyya hundarra addunyaarra jechuudha. Addunyaarra naannoo mul'isuu barbaada. Gaheen koo as keessatti shubbisan barachaa jira ammaaf jechuudha. Shubbisa godinaalee Oromiyaa garaagaraa as keessatti leenji'aa jira. Shubbisni keenya kan shaakalaa jirru godinaalee 12dha. Oromiyaa keessa wantoota jiran 12 yaa ta'an maleeyyuu of jalatti ni hammatu. Isaanis walumatti qabnee wanta aadaa safuu fi safeeffannaa hawaasa Oromoo keessa jiru hojjechaa jirra jechuudha. Hallayyaa mogorii daangaanya marga'u obsuus naaf hin taane dhiisuus naaf hin taane roorroon hin hammaatte nan baranan taa'u surreen jilbarraan dhumtee tabbaatu waraannata surree jilbarraan dhumtee tabbaatu waraannata roorroo qaba ofiitti dhuftee tabbaatu tattaafata randa gamaa moxobii bajjii baqaqsuu kooti randa gamaa moxobii bajjii baqaqsuu kooti shirri yoom dhugaa moote yoo waaroo marte malee yoo xiqqoo turtee malee bayee daggalan jira dhugaa barbaachan joora ati dhugaa barbaachan joora. Gaheen koo as keessatti ani kanan hojjechaa jiru ammaaf shubbisadha. Akka dabalataattis immoo ogummaalee achi keessatti baradhee dhuferree ijoollee muraasa yeroo boqonnaa keenyaa sa'aatii as shubbisa kan seennu sanbata xiqqaa fi dilbata seennaa isa sa'aatii 4-8ttidha. Sa'aatii 3 kaasnee hanga 4tti immoo nuti hojiiwwan tiyaatiraa walaloowwan garaagaraa vookaalii sagaleewwan qaruu ijoolleewwan garaagaraa as keessatti baasaa jirra wal gargaarree wajjumaanii haalumaan achi keessatti hojjedhisanii ijoollee kana wal gargaarree too waliin hojjechaa jirra. Isaan amma tokko karaa kanaan wal jabeessaa jirra. Gaheen koo shubbisaadha jechuudha ammaaf. bakkee garaagaraas deemnerraa uummata keenyas bohaarsineerraa wanta nurraa eegamus goonee firraa jechuudha. Nuti kan deemne gaafa guyyaa 4 innis Finfinnee Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekniikaati. Achitti akka godinatti deemne kan godina garaagaraa agarsiisneeti meedaaliyaa fudhannee gallee dorgomneeti jechuudha. Ijoollee si boraasisa. Ijoollee gaafa maskala. Ijoollee booka hunate. Ijoollee diichisee sirbe. Ijoollee si sirbisiisa.
jenna ijoollee ijoollee kooti yoo jenna ijoollee ijoollee kooti yoo jenna ijoollee ijoollee kooti yoo jenna ijoollee marreen hin kottu ijoollee ijoollee dambara daari ijoollee ijoollee marreen hin kottu ijoollee ijoollee galgala waari ijoollee ijoollee booba daraafi ijoollee ijoollee kararra jiisa ijoollee ijoollee naatti marani ijoollee karaana jiisa ijoollee baddaatti baate ijoollee miigiran jirtu ijoollee badde yaanni koo ijoollee naabiran jirtu ijoollee ijoollee kooti yoo jenna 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 ijoollee baasanu korma ijoollee gaafa filatti ijoollee naabidda moore ijoollee lafa dikaatti ijoollee yoo biduu didde ijoollee siyoo waaressa ijoollee lafa seenaatti ijoollee sammasii yoo ta'u Ani ammaa fi kan irra jiru leenjisaa osoo baandii dambaldalliiti. Akkuma beekamus dursaas bu'aa iddoo keessa baay'een ofii sadarkaa kanarra ga'ee akkuma beekamu jalqabas aartii nan jaalladha ture. Egasii waa'ee aartii gaafan dhaga'u aartiin magaalaa Gincii aanaa Dandii keessatti jammarame naan jedhanii nyaayinaan ishee bakka akkamitti jammarame jedheeni nan naqee nan galmee ittan seene. Ammaa fi torbeetti al lama leenjisaa jira. Innis sanbata xiqqaa fi dilbataadha. Sa'aatii 4 hanga sa'a 8tti kan leenjisaa jiru. Hawwisoon kun kan inni hundaa'e bara 2012dha. Marsaa lammaffaan jechuudha. Durattis jira 99 hundaa'e addaan citee ture. Inni sun erga addaan citee nu immoo irra deebiidhaan fedhii dargaggootaa fi shamarran aanaa keenyaa irra dhaabbanneeti 2012 hundeessine jechuudha irra deebiidhaan. Bara 2012 erga hundeessinee namoota aartii jechuun shubbisa qofa miti baay'ee jira. Isa kanaaf namoota dandeettii qaban beeksisas baafnee barbaannee ogummicha kan qaban shubbisa qofaan arganne. Shubbisa sanarratti akka isaan leenji'aniif bara sanarraa kaaneet leenjii marsaa tokkoffaa 2014 namoota 43 eebbifne jechuudha. Namoota 43 eebbifne sana keessatti immoo dargaggoonni duuba jiran immoo baay'een isaanii fedhii godhachuudhaan isarraan dhufan. Ijoolleen dura eebbifaman sunis maal godhanii aanaa kanaafis haa ta'u Oromiyaafis bu'aa baay'ee buusaniiru. Hanqina baay'ee keessa taa'anii dorgommiiwwan adda addaa irratti hirmaatanii maqaa aanaa keenyas maqaa hawwisoo kanaas waamsisaniiru jechuudha. Inni kunis badhaasota adda addaa argataniiru, meedaaliyaatti argataniiru, feestivaala akka biyyaatti yookaan qophaa'u godina keenya wajjin akka godina keenyaatti hawwisoo cimaan aanaa kanarra qofa jira waanta ta'eef godinnis yeroo baay'ee isaanuma fudhatee deema. Bara darbe Sandaafaas kan fudhatanii deeman jila aadaa irratti yookaan kabaja torbee aadaa irratti shaashamannee kan fudhatanii deeman ijoollee keenya achitti irree agarsiisota adda addaa kan agarsiisuudhaan badhaasota kan fudhachaa turan meedaaliyaa kan fudhachaa turanidha. Akkuma ispoortii aadaatti irree ijoollee eebbifne sana keessaa filleetu dargaggoo ispoortii wajjin ta'uudhaan bara kana kan ergine shaampiyoona kan ta'ee gale ijoollee aanaa kanaati. Wano
keesi simbajan Sabotiti asita uko bari Ufaduna serbijanu Yani keetu na keesi zu Ufa keesi simbajan Ufaduna serbijanu Ufa keesi simbajan Ufaduna serbijanu Ufaduna serbijanu Hashu mariman Hashu mariman Kirre Kirre Isuma kanayyuu torbeetti guyyaa lama qofa. Torbeetti lama leenji'anii ogummaa gahaa argachuu dhiisuu danda'u. Akkaataa seera isaatiin ji'a sadii keessatti eebbisuu qabna ture. Amma immoo ji'a sadii keessatti torbeetti lama leenji'anii eebbisuu waan hin dandeenyeef yeroon itti dheerachuu danda'a. Sababa yeroon itti dheeratuun immoo maatiin hubannoo aartii hin qabne. Ijoollee kanaa waggaa tokko leenjitu waggaa lama leenjitu jedhanii bifa harcaatiin irratti uumamuu danda'a waanta ta'eef isa kanaaf yoo danda'ame gara fuulduraatti irree itti adeemame akkaataa bakki kun aartiif xiyyeeffannoo kennee aanichis akkuma amma xiyyeeffannoo irra jiru kana xiyyeeffannoo guddaa kana caalatti kennee bakki dhaabbataan tokko kennamee fi shubbisa qofa miti gosoota hundarree akkaataatti leenjisuu dandeenya. Oromiyaanis irratti nu xiyyeeffate leenjistootaatiin warra bara darbe eebbifne keessaati kan isaan leenjisanii amma leenjisaa jiru jechuudha. Kaayyoon keenya hin eebbifna gaafa immoo magaalaan keenya bulchiinsa magaalaa taate gara baandiitti akka guddatan goona hangasumattuu immoo yeroo carraan baandiiwwan argaman akka isaan deemanii dorgomanii waraqaa ragaa isaanii sanaan baandii keessa galanii uummatas tajaajilanii ofiis tajaajilamaniif yeroo hunda isaan hin gorsinas nuyi hawwii waajjira keenyaati jechuudha. Maafi kana irratti leenjisaa jiru shubbisa qofadha. Innis immoo shubbisa kana leenjisaa jiruuf asii muuxannoo gahaa fudhatanii dandeettii gahaa horatanii akka ba'anii bakka guddaa sadarkaa guddaa irra ga'an barbaada. Isaas immoo erga dandeettii kana xumuratanii raawwatanii akka isaan dhaloota duubarra jiru akkuma kanatti dabarsanii deebi'anii leenjisanii barbaada akka kootti. Ijoollee kana ammaaf akka inni yaadutti jechuudha. Ijoollee kana ammaaf aanarra jiru aanatti leenjaa jiru asii shubbisarraa gara baanditti ce'anii Oromiyaaf Afrikaa hundatti illee akka isaan darbanii hojjetanii barbaada. Kanaaf sadarkaa guddaa akka isaan ga'an barbaada jechuudha. Hojii kiyya iddoodhuma deemettis iddoodhuma hojjechaa naannoo koottis haa ta'u gara biraas haa ta'u
ijoollee ani asii eebbifamee baanaan ijoollee na duubaa dhufaniit akkasitti leenji'aniit akka kootti akka carraa kan argataniifan ta'edha. Gara fuulduraatti ani sirba sagalee wanti jechuun nan barbaada. Isaan shaakalee tanan hojjechuu nan barbaada. Shubbistus immoo sanas dhiisuun barbaadu shubbistus ta'uu nan barbaada. Akkas yaadni koo. Dhugaa yoo dhugaan deebitee bubbullaan naraa dhaqni koo jigee waanan sitti muun qabu erga turtee na jalaa diddee ayyaadaan lubbuu siif dhabaa hin bareeduuba koo kee garaan duruu iccitii qabaa hin taane akka koo ayyaadaan lubbuu siif dhabaa hin bareeduuba koo kee garaan duruu iccitii qabaa hin taane akka koo. Yoomittummoo jaalala kuufnee jibba feetee mucuucaattee maqxee karaarraa dugda laattee orma natti taate hangam beekuu ani simmiinee atis beektaa maaltu taanaan gama na teessee gama laalta naman beekne taata. Kaayyoon koo karaa fuulduraa shubbisee xumuree hiriyoota koo akka kiyyatti baratanii tololtummaanis ta'ee gargaaruun barbaada jechuudha uummata kiyya. Ani dhaamsa ani qabu akka kiyyatti uummanni Oromoo baadiyyaa jirtan magaalaas uummata barachaa jiru ilaalanii akka karaa aartikaatti dhufanii aadaa fi duudhaa isaanii akka ibsatanii barbaada jechuudha. Hawwisoo kanaan inni jira gara baanditti guddisuu barbaadna. Akka garee kanaatti wanti gareen kun gara baanditti hawwisoon kun baanditti yoo nuuf guddate nuufis biyyaafis aartiin faayidaa waan qabuufu guddisneetoo nus immoo akka dhuunfatti jabaannee as keessaa irra yoo eebbifamnee baanes nuti dhaloota keenya biraa bakka buusneetoo baandii kana jabeessinee hanga dhumaatti aartii uummata Oromoo kan godinaalee kamiyyuu kan saba kamiyyuu yoo guddisne booda kan biyyaa kan Afrikaatti irra deemuu dandeenya wanti danqaa nutti ta'u hin jiru maaliif yoo tokkoomnee jabaannee hojjenne kana. Maafi nu harka jiru shubbisa qofadha. Anis kan ittiin muuxannoo fudhadhee jiru shubbisa qofadha. Kanaaf ana biratti namoonni aartiin gosa baay'eedhaan jira. Isaan karaa diraamataatiin akkasumas tiraatii aariin kan jiran akka dandeettii warreen sana qaban akka dhufanii isaan illee na bukkee dhaabatanii waliin taane aartii guutummaa guututti aartonni jiran akka hojiin jechuu barbaada. Gargaarsi nuyi goonu deeggaruudha. Hordoffii gochuudha. Akka naamusa aartii eeganii hojicha gabbifataniif deeggarsa kana gochaafii jirra. Gan kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin aartii irraa godina Shawaa Lixaatti imaluudhaan egaa aanaan dandii hawwisoon aanaa dandii maal fakkaata maal hojjechaa jira kan simbiraan geenye egaa kana fakkaata hawwisoon aanaa dandii egaa akkuma daawwataa turtan keessattuu shubbisa godinaalee Oromiyaa keessa jiran kanneen garaagaraa uffannaadhaan aadaa Oromiyaa keessa jiru gumaacha aartii Oromootiif egaa waan guddaa hojjetaati kan jiru guddattoonni kun egaa akkuma daawwataa jirtanii waan nu daawwattaniif egaa sin daawwachiisaa kan turre egaa kana fakkaata waan nu daawwattaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna.